Akkam jirtu maatiiwwan Eelaa Akaadaamii viidiyoo keenya irraan immoo kan qabannee dhufnee qubeewwan afaan Oromoo ni ta'a jechuudha. Afaan Oromoo dubbisuuf yookaan immoo barreessuuf jalqaba irratti maal beekuu qabna, maalirraa ka'uu qabna kan jedhu har'aa itti aansee maal gochuu qabna kan jedhu sirriitti kan isinii barsiisu kan isinii agarsiisu ta'a jechuudha. Akkuma qubee tokko afaan tokko dubbisuuf yookaan barachuuf kan jalqaba barbaachisu qubee isaanii adda baasuudha. Kanaaf afaan Oromoos qubee mataasaa qaba waan ta'eef qubee isaa adda baasuu ni qabna jechuudha. Qubeen afaan Oromoo walumaa galatti qubee 33 qaba. Kana jechuun qubeewwan qeenxee fi qubeewwan dachaa dabalatee jechuudha. Kanaaf qubeen qeenxee afaan Oromoo 26 akkasumas qubeewwan dachaa 7 waliigalatti qubee afaan Oromoo 33 ni ta'a jechuudha. Kanaaf qo'achuu fi kam dursinee kam immoo taansinee barachuu qabna kan jedhu har'aan ilaaltu. Jalqaba irratti kan ilaallu maali? Qubeewwan qeenxee afaan Oromoo sirriitti adda baasuu qabna. Jalqaba irratti qubeewwan qeenxee barachuu qabna. Itti aansee immoo maal barachuu qabna? Qubeewwan qeenxee immoo bakka lamatti qoodamu. Dubbachistuu fi qubee dubbifamaa jennee qoodna. Akkasumas qubee dubbachistuu fi dubbifama haala salphaan adda qooduu qabna jechuudha. Adda baasnee beekuun nu barbaachisa jechuudha. Inni sadaffaan qubee dachaa afaan Oromoo shaakaluu qabachuu qabna jechuudha. Kanaaf erga qubeewwan dachaa, qubee qeenxee, qubeewwan dubbachistuu erga adda baasnee booddee achi booddee gara maal deemna? Gara dubbachistuu shaakaluutti sagaleewwan dubbisutti deemna jechuudha. Kanaan immoo tokko tokkoon isin agarsiisa viidiyoo kanaan sirriitti nu hordofaa. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii chaanaalii kana sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Akkasumas viidiyoowwan barumsaa yeroo isiniif gadhiisna jechuudha. Viidiyoo kanaas jalqabuu keessan dura laayik godhaa. Namni keessoon barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa immoo waatsaappii akkasumas telegiraamii nu argachuu dandeessu. Kanaaf gara barumsa keenyaatti ni deemna jechuudha. Amma kan isin agarsiisu qubeewwan qeenxee eenyu faadha. Akkamitti isaan dubbisna kan jedhu sirriitti na hordofaa. Isaan kan isin agarsiisu ta'a jechuudha. Qubeen afaan Oromoo maalirraa jalqaba? Asii jalqabee warra amma kana jiranii maal jenna? Qubee qeenxee jennaan. Kanaaf amma asitti kan barreeffamee jiru haala kamiin barreeffamee jira? Qubee guddaa fi qubee xiqqaa jedhamee ni beekama. Qubee guddaa fi qubee xiqqaa. Kanaaf warra jalqabaarraa halluu kanaan kan barreeffamanii qubeewwan gurguddaa afaan Oromoodha. Warra kanaan immoo kan barreeffamanii warri kun warra halluu kanaan barreeffamanii qubeewwan xixiqqaa afaan Oromoo jennaa jechuudha. Kanaaf qubee xiqqaa fi qubee guddaa wal bukkee akkasitti qabadhee dhufeen jira. Isaanii sirriitti ilaalaa. Kanaaf dubbisnaa jechuudha. Na wajjin dubbisaa isinillee. Baa caa daa faa gaa haa jaa kaa laa maa naa oo paa qaa raa saa taa waa xaa yaa
yaa, zaa, za. Amma warra kana hundi isaanii qubee qeenxee afaan Oromoodha jechuudha. Kanaaf qubee qeenxee afaan Oromoo warra kanaadha jechuudha. Lakkoofsaan 26 warra kana sirriitti jalqaba irratti sirriitti warra kana maal godhu? Hin qo'attu. Kanaaf al takka daddafii deebisa. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na. O, pa, qa, ra, sa, ta, u, va, wa, xa, ya, za. Jalqaba irratti warra kana sirriitti adda baastanii achi booddee gara kamii deemtu? Qubeewwan qeenxee keessaa qubee dubbifamaa fi qubee dubbachistu kan jedhamu jira. Isaanii ni ilaalla adda baasnaa jechuudha. Akkuma argitanii asitti qubeen dubbifamaa fi qubeen dubbachistu jennee qubee qeenxee bakka lamatti qonna. Kanaaf qubeen dubbifamaa qubee dubbachistu malee sagalee hin qabaatu. Kanaaf sagalee baafachuuf, sagalee hojjechuu yookiin sagalee godhachuuf qubeen dubbifamaa qubee dubbachistu of biraa qabaachuu qaba waan ta'eef isaan immoo qubeen dubbachistuun lakkoofsaan 5dha. Kanaaf 26 keessaa qubee dubbachistu 5 yeroo baasnu qubeen dubbifamaa 21 ta'u jechuudha. Kanaaf qubeen dubbachistu eenyudha jenna. Amma akkuma argitanii qubee qeenxee keessaa halluu maaliin barreeffamanii jiru? Halluu diimaadhaan warra barreeffamanii jiranii warri kun maal jennaan? Qubee dubbachistuu jennaan. Kanaaf qubeen dubbachistuu adda baasanii sirriitti tajaajila isaanii beekuun qubeen afaan Oromoo akkamitti dubbifamaa kan jedhu sirriitti beekuu dandeenya jechuudha. Haraa salphaan hubachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf sirriitti ilaalaa. Akkuma argitanii qubeen jalqabaa afaan Oromoo qubee maalidha? Qubee dubbachistuu. Kanaaf maal jennaan? Amma qubee dubbachistuu warra ta'anii isiniif hin dubbisa sirriitti adda baastanii qabattu jechuudha. Maaliif achuma bakka jiranitti halluu diimaadhaan warra barreeffamanidha. Ishee kana maal jennaan? A jennaan. A. As immoo qubeen dubbachistuu kan bira E. Qubeen dubbachistuu ishee sadaffaa I jennee dubbisna. Qubeen dubbachistuu ishee afuraffaan O. Qubeen dubbachistuu shanaffaan eenyudha? U. Kanaaf warra shan kana sirriitti adda baasaa. Eenyu? A, E, I, O, U jenna jechuudha. Kanaaf amma sirriitti hordoftanitti yoo ta'e qubee qeenxee addaa beektanii ittaan immoo qubee dubbachistuu hubattanii jirtu jechuudha. Kanaaf yoo jedhu guyyaa tokkoon ni hubattu tun ta'in viidiyoo akkasii viidiyoo kana yeroo deddeebitanii sa'aatii argattaniin ilaaluudhaan guyyaan shaakaluudhaan ni qabattu jechuudha malee sa'aatii kanaan muraasa kanaan qabachuu hin dandeessanii jechuudha. Kanaaf hojii koottanii sirriitti yeroo barattanii karaa keessaan as taanaan yeroo barattanii haala kanaan guyyaan irraa deddeebi'uudhaan ni baratamaa jechuudha. Kanaaf amma qubee dubbachistuu qubee qeenxee keessaa qubee dubbachistuu fi qubee dubbifamaa jennee erga adda baasnee booda inni sadaffaan maalidha? Qubee dachaa kan jedhamu jira. Qubee dachaa kan jedhamu jira. Amma immoo gara qubee dachaatti ni deemnaa jechuudha. Akkuma argitanii dhuma kanarratti kan jiranii warri kun maal ta'anii qubee lama qubee gosa garaagaraa lama walitti aananii akkanatti dhufanii jiru. Warra kana qubee lamadha of kan qabanii garuu yeroo dubbisanii akkuma qubee qeenxee sagalee tokkoon dubbifamu jechuudha. Akka qubee qeenxee sagalee tokkoon dubbifamu. Yoo maal ta'an yoo qubee garaagaraa lama ta'an kun isaan qubee dachaa akka jedhaman isaan taasiseera jechuudha. Kanaaf qubee dubbachistuu qubee dubbifama erga adda baastanii qubee dachaa immoo
sadaffaa irratti sirriitti adda baasuu qabdu jechuudha. Kanaaf sagaleen qubee qeenxee keessa hin jirre sagalee qubee dachaa keessatti ni arganna jechuudha. Kanaaf warra kana ilaallaa jechuudha. Jalqaba irratti qubeen dachaa jalqaba irratti jiru caa fi haa yeroo walitti dhufu chaa jennaan. Chaa. Taane daa, haa, dhaa. Dhaa. Taane naa fi haa nyaa. Nyaa. Taane paa fi haa phaa. Phaa. Taane saa fi haa shaa. Shaa. Taane jiru taa fi saa tsaa. Tsaa. Taane zaa fi haa zhaa. Zhaa ni jenna jechuudha. Kana keessatti qubee dachaa keessatti yeroo baay'inaan afaan Oromoo yookiin immoo qubee afaan Oromoo qubeessuu keessatti jechoota ijaaruuf kan afaan Oromoo taanaan yeroo baay'ee warra shanan jalqabaa jiranii warra kana fayyadamna. Warri kun lamaan warra dhumarra jiran kun sagalee ergifannoo afaan Ingiliffaa keessatti zhaan yeroo fayyadamu jira. Akkasumas tsaan afaan Amaaraffaa keessatti jechoota jiranii barreessuuf kan itti fayyadamnudha jechuudha. Kanaaf asii chaa, dhaa, nyaa, phaa, shaa, tsaa, zhaa jennee dubbisna. Al tokko sirriitti na hubadhaa. Yeroo dhumaaf irraa deebinaa jechuudha. Chaa, dhaa, nyaa, phaa, shaa, tsaa, zhaa jennee sagalee akkasiin dubbisnaa jechuudha. Kanaaf afaan Oromoo baruuf jalqaba irratti akkuma isinitti hime qubee qeenxee sirriitti adda baasaa beekaa. Ittaanee qubee qeenxee bakka lamatti qoodaa. Qubee dubbifamaa kamii? Qubee dubbachiistuu kamii? Jedhaa sirriitti shaakalaa. Inni sadaffaan qubee dachaa adda baastanii sirriitti hubadhaa. Achi booddee gara sagaleetti dhufamaa wal qabsiisuudhaan sagalee dubbisuu. Erga sagalee adda baastanii booda jechoota gara ijaaruutti ni deemamaa jechuudha. Kanaaf haala kanaan utuu deemtanii afaan Oromoo sirriitti haala salphaan ni barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Nu bilbiluu dandeessu karaa Imoon, Waatsaappii akkasumas Teelegiraamii nu argattu. Viidiyoo kana laayik gochuu irraanfatina akkasumas chaanelii keenya sabiskiraayib godhaa isiniin jenna. Viidiyoo keenya har'aa kana fakkaataa ture. Viidiyoo kan biraan amma walitti deebinu nagaan tura.